Kalian salah di sarunawati Rakinan kesabar teman-teman rawati Anu sagar fatakinya tulidimu Gala tadi fideran falakitu Anu sagar fatakinya tulidimu Gala terkena sahuritu Ingin dapat fahami bersamaku Sinarge maka caluga palipuko Sebelum diingat-ingat nanti keserimu Halikani kuya harikana dalam Tuhan sikopande kasih tunanin ma Anak tinjamani Anak tinjamani Anak tinjamani Anak tinjamani
kabaja koo hedduu kenna dhiiba dhibeerii gaafe kana nyaatu duudhaa kabaja koo hedduu kenna walmaa kerakkae sina ufinni koo kana mataa koo gubbaa utuu waa'ee isaanii kadhadhu waa'ee jireenya kee adeemsi kee karoorri kee barri kee maqaa Yesuus Kiristoosiin kan kee kan hojjetame haa ta'u. Yesuusin arguu namni dhufe Yesuusin arguu namni dhufe ganama kana maqaa Yesuusiin ija kee waan gaarii dhaabachuu wal agarsiiseera. Bituu nagar alfaan wantooti ati dabarfatte waa hedduu turan hubna kee gararraatti dubbattee wantooti ati qaqqabsiifanne hedduun sururrukutaa sibida sururrukutaa waan nama ajaa'ibu du'aaf jireenyi kee yeroo itti gaadamaa ture illee ture du'aaf libsuu ijaa gidduutti waaqayyo salphina akka malee kan si hambises qaba. Ameen. Alli amantaa kee iskazaa maayilenna al tokko yoo jabaattu al tokko waan si laaffisu sitti dhufa. Halli jajjabina afuuraa kee hamma sanatti miti. Jaalalli waaqayyo karra keerra dhaabe garuu na ajaa'iba. Ameen. Ragisa gargaaru qaba. Akka keettu keessaa gara burroo fakkaateeyyuu jaalalli balbala kee dhaabateessa jireenya si ilaalchisuudha. Ganama kana sirratti labsii labsa. Wantoota humni keessi qaqqabsiifne waaqayyotu hojjetee si jiraachisa. Wantoota dandeettii keessi qaqqabsiifne waaqayyotu hojjetee si adeemsisa.
bajela mauratia. Elo drajina mangrika. Uturi sabkaran tu barre pamo ikisiti kakab ina mantote kaidaman. Ina mantote barre pamo ikabdekan. Thank you. Imaraship pore tila dragia. Endro kenta jina mangi. Lama kerawan tiramonju. Ini no sana masakate argo Yesus lama kerajira. Yesus lama kerajira. Yesus lama kerajira. Kita bija bukan para dia. Si ajaib kudratku. Apa jalan tabang negaraku. Apa jalan negaraku. Si ajaib kudratku. Apa jalan tabang negaraku. Apa jalan tabang negaraku. Kyo tinake sebuah tapo. Tinake mana. Faila kisi jirenya kera tuwa ni jarenga kachirezi erga. Faila kisi jirenya kera tuwa kachirezi erga. Faila jirenya kasikata sugara ni kasikata swade kasikata suloji kasikata su. Harra bisa sibasa mana kana. Korasya pradina mantuidai. Okay, basi warakake. Asin nuke. Dua torba. Mati kese. Asuma dua torba jiru. Dua torba jiru. Le korashen sabajana matraki. Jireenya kee keessatti maqaa Yesuusiin ni ta'a jettee kan itti abjoodde gaarii harka Waaqayyoo dura kee hin darba. Ameen. Hidhamanta. Hidhamanta. Wanta keessumaa torbanoota sadan kana keessa wal'aansoo si qabutu jira. Qabxii sammuutti qabattee dhufte kana Waaqayyo irras baasa. Ameen. Injifannoo kan kee taasisa. Ameen. Torbanoonni sadan kubsiif torbanoota gaarii hin turre. Wantoonni naamileessi nyaatan turaniiru. Manatti galuufaa si jibbisiisuu amma ga'utti. Waaqayyo gooftaan machaa ammaa jalqabee qilleensota sammuu kee fuudhanii adeeman kana gad deemseera. Gadi deemseera. Dubbattee waan qaqqabsiifachuu dadhabde. Dubbattee waan humna kee gararraa ta'e Waaqayyo fedhe dura kee darbee sasitti ulfaata salphisee si adeemsisa. Raawwatee jireenya kee keessatti wanti naa ala sitti darbatamu fiixaan bahiisa hin qabaatu jedhii naa jedhe. Waaqayyo ulfaata. Kubala maaf torba maalii yaadata? Kubala maaf torba? Mucaa dhalate. Mucaa keessatti dhalate? Baga dhalate. Wantoonni nuyi dabarfan qilleensonni nuyi keessa kunneen dhufu. Jireenya keenya keessatti chaalenjiiwwan jireenya keenya quunnamaa adeeman. Yesuus Kiristoos garuu guyyaa tokko fuyyuu daandii keenya irraa utuu hin baqin inni nagaa dhalootaa ta'e baga jireenya keenya irra jiraate. Jireenya keetti wanti wal furaa bu'aa bahii hedduu keessatti akkati miilan fageeffanneef jireenya kee taakkoo godhaa dhufan ammaa jalqabee rukutamaniiru. Mana kee keessatti qabxiidhatiin erga tokko hin ta'a namni bara dheeraa gargar baate turte deebi'ee dhufe yeroo inni akkas turre jireenya keenya akkas ture jedhee yeroo inni turre nagaa si gaafate galatti guddaan balbala keetti torba kun harkaan Waaqayyoodhaaf galata walitti yoo baatan geessan galata guddaa. Ishi. Waasanin barreessi dhufee. Okay. Tokko milkaa'ina nabee. Okay. Lama faayidaatu narra jira. Ishi. Waaqayyo hojii akka inni natti jiru hin barbaadeen jira. Ishi. Sababii kanaatiif inni Waaqayyoon akkasii irratti Waaqayyoon arguu barbaadeeni barreeffamee dhufe jechuudha. Idaa. Ammaa jalqabee akka nama malee dhalateetti jireenya jiraatamu ammaa jalqabee sirraa haqeera. Sirraa haqeera. Gadaantummaan rakkin maal jette? Qabsira.
Waaqayyo dhugumaan dhimma kee qaba. Birrii meeqa sirra? Birrii kudha afurii. Kuma kudha afurii fi 40. Amantaa. Waaqayyo hin danda'a? Hin danda'a? Dhugaadha? Nagadaa kasaree qasiraatti deebi'e. Amma warra si jalatti hojjetan si jalatti riibsina. Waaqayyo maal jettee turte? Ayo. Waaqayyo baay'ee kan ture. Darbeesii addana takka malee guyyaa sadan tokko dhufee Waaqayyo karaa raajii taa'uufi karaa na yaadataa laata yaa Waaqayyo jedhee dabaa'ee kadhachaa ture. Shiboonni bareedu kan barreesse yoon naqee akka kinnaa gadhaadhanii daftanii baatu fudhatanii wajjimmoo duubatti namaan fudhatanii. Tarii Waaqayyo barreeffama kana keessatti argina yaadataa barreesse. Kan siraasi jechuun moobaayil. Amma akkati barreessitee dhufte ani beeka. Amma eenyu akkasii argetti fudhachaa jirti? Waaqayyo ilmoo waggaa kanaa argetti fudhachaa jirti. Dhugaadha? Taphatteertaa? Ali ishee haamilee dhabdunnis ta'a? Ali ishee haamilee dhabdunniif ta'a? Ali hundatti ta'a? Ishee? Erga mucaa Yesuus taatee Yesuus yoo jiran deemsa itti fufattee maqaa Yesuusiin ammaa jalqabee idaa sirraa kaffaleera.